على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم فك المأسورين. اللهم فك المأسورين في السعودي وفي كل البلاد. اللهم فكهم. اللهم فكهم. يا رب كما فيتهم باس. يا رب كما فيتهم باس. Ni dandeessaa baas. Yaa geetaa nuu baas. Ijoolleen sun rakkatte. Nulleen rakkanne. Yaa Rabbi, ilmaan sun baas. Yaa Rabbi, guddaa baas. Yaa Rabbi, ammuman nuu baas. Yaa Rabbi, isaanuma sun. Warruma akkana godhu kana. Yaa Rabbi, qalbii laaffisi. Islaama miidhu jirraa beeksisi. Yaa Rabbi, laaffisi. Yaa Rabbi, isaanuma sun laaffisi. Yaa Rabbi, ni dandeessaa laaffisi. Yaa Rabbi, nuu baas. Yaa Rabbi, hamtuu hunda nurraa qabi. Yaa Rabbi, balaa nurraa qabi. Yaa Rabbi, balaa nurraa qabi. يا سلام سلمنا. يا سلام سلمنا من فتنة الزمان ومن فتنة الكفار ومن فتنة النساء ومن الحاسدين ومن مكر الماكرين ومن سحر الساحرين ومن هواء النفس والشيطان. يا نعم المولى ويا نعم النصير. الله يا رب نرقب. اللهم يا رب نرقب. اللهم فرج همومنا. اللهم فرج همومنا. اللهم يا مفرج فرج. اللهم يا مفرج فرج. يا مفرج فرج همومنا وأحزاننا. يا رب نفري. يا رب نفري. dandeessaa nufuri. يا رب نفري. يا رب نفري. آمين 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 آمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون. وسلام على المرسلين. الحمد لله رب العالمين. يا عزيز يا كريم يا هيا عزيز آمين دعائنا. بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. آمين. اللهم بلغ مرادنا ومراد إخواننا. آمين. اللهم بلغ مرادنا ومراد إخواننا. آمين. اللهم فرج همنا وهم المسلمين. آمين. ونفس كربنا وكرب المسلمين. آمين. يا رب، دعاء شيء خير نخدة نقبل. آمين. دعاء شيء نجول سنخدة رب نواقب. آمين. رب نواقب. آمين. أمن نواقمت. آمين. أمن نواقمت. آمين. جول سودي خدات رب نجانا قلت. آمين. Ijoollee magaffee deemtee rakkachuu jirtus Rabbi nagaa naa galchu. Warra du'aayii nuu godhaa jee dhaammate, jararee bosanii fi kabiraallee Rabbi furmaata haa kennuuf. Rabbi muraada isaanii haa guutuuf. Rabbi yaada isaanii haa baasu. Yaaddaa waa keenya yaadaa haa baasu. Rakkataa keenya rakkoo haa baasu. Hidhamaa keenya hidhaa haa baasu. Ka Suudii keessaa Suudii keessaa haa baasu. Yaa Rabbi, Suudiin namaa rifattu keessaa nuu baasi. Suudiin namaa rifattu yaa Rabbi keessaa nuu baasi. Yaa Rabbi, magaffee keessaa nuu baasi. Yaa Rabbi, ijoollee teenya najaa baasi. Yaa Rabbi, hawaasaa nurraa qabi. Yaa Rabbi, hamtuu nurraa qabi. Ijoollee teenya irraa qabi. Muslima hundarraa yaa Rabbi rakkoo qabi. Yaa Rabbi aamiin. Yaa Rabbi aamiin. Yaa Rabbi aamiin. Alhamdulillaahi Rabbil Aalamiin. Akkasuma insha Allah amma zuwaayini hoddumeessina. Akkasuma namuu oguu bakka galtanitti illee galtan, ijoollee tana akkan irraanfan, biyyattiis immoo haa taatu, masjidarraa dhawwaaquu haa taatu, rakkoon har'a akka nu qabatte takkaa nu hin qabanne Rabbi nu haa furu. Masjidarraa bakka jirtanitti jammaatatti ni himtan, namuu du'aa isaa godhuufi nama waa taru hundatti haa dhawwaaqu. Rabbumaan waa tara, Rabbii gadi nama waa taruus akka dhageessifnee ijoollee tana cinaa dhaabbannu insha Allah. Du'aa'iidhaanis hamma dandeenyu sosso'uunis akka cinaa dhaabbannu Rabbi nu haa furu. Haya, ammaa sadaffaa mee eenyu? Haya, amiin. Haya. Haya, amiin amiin. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Rakkoo san Rabbi nu haa furu. Rakkoo ijoollee qabamtee harka warra Suudii jirtu san Rabbi nu haa furu. Ammumatti rakkoo isaanii Rabbi furmaata isaanii Rabbi nu haa dhageessu. Yeroo gabaabduu keessatti Rabbi nu haa dhageessu. Yeroo gabaabduu keessatti Rabbi nu haa dhageessu. Isaaniin hangafee nama keenya ka bakkayyutti rakkoo keessa jiru hunda rakkoo keessa Rabbi nu haa baasu. Ka hidhaa keessa jiru Rabbi hidhaa nu haa baasu. Ka hidhaa keessa jiru Rabbi hidhaa nu haa baasu. Qabamee jiru hunda Rabbi qabaa keessa Rabbi nu haa baasu. Ammumatti qabaa keessa Rabbi nu haa baasu. Furmaata rakkoo sanii nu fidee furmaata rakkoo teenya hundaa Rabbi nu haa furu. Ammumatti Rabbi nu haa laatu. Ammumatti Rabbi nu haa laatu. Fitinaa hunda jalaa Rabbi nagaa nu haa baasu. Fitinaa zamanaa jalaa Rabbi nagaa nu haa baasu. Jiruu jalaa Rabbi nagaa nu haa baasu. Du'aa jalaa Rabbi nagaa nu haa baasu. Fitinaa qabrii jalaa Rabbi nagaa nu haa baasu. Guyyaa qiyaamaa jalaa Rabbi nagaa nu haa baasu. Guyyaa san warra isaanii kitaaba isaanii mirgaan kennatu Rabbi nu haa taasisu. Siraata irraa akkaan kaasuu warra dabre Rabbi nu haa taasisu. Asi jannata Quraanaa keessa jiraatee achitti jannata akhiraa san keessa warra jiraatu Rabbi nu haa taasisu. Azaaba addunyaa akhiraa jalaa Rabbi nu haa baasu. وعلى ذلك سبحان ربك والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. يا عزيز يا كريم يا الله.